Akkam jirtuu daawwattoota keenya, har'a jecha gootota Oromoo akkasumas hayyoota Oromoo isinii qabannee dhufnee jirra. Hamma qophii keenya xumuraatti nu waliin tura. Warri YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun jalqaba, kan viidiyoo keenya jalqabnu ta'a. Biyyi dinagdee hin qabne akka foon lafee hin qabneeti. Jecha Jawaar Mahaammad. Dhiigni kiyya dhiiga uummata Oromoof dhangala'e malee dhiiga gatii malee jige miti. Jecha Maammoo Mazammir. Meeshaan waraanaa keessan kutannoonni kiyyaan caalu. Jeneraal Waaqoo Guutuu. Inni guddaa diina ittiin ofirraa qolachuu dandeenyu qawwee osoo hin taane tokkummaadha. Haajii Adam Jiloo. Ilma namaa ajjeesuu fi qabeenya saamuun ni danda'ama. Garuu beekumsaa fi sammuu hatuun hin danda'amu. Obbo Dinquu Dayyaas. Jeedala ta'ee waggaa 100 jiraachuu mannaa leenca ta'ee baroodee guyyaa tokko jiraadhee du'uu naa wayya. Jecha Jaal Useen Bunee. Gabrummaa hiddaan buqqifna, dadhabnu ilmaan itti guddifna. Jeneraal Waaqoo Guutuu. Gabrummaarra duuni bilisummaadha. Elemoo Qilxuu. Kan afaanii nu baate garaatti deebifna jedhee kan waraqaa icciitii nyaatee Hajii Adam Saaddoo. Lubbuuti bada malee maqaa fi seenaan hin baddu. Jecha Jeneraal Taaddasaa Birruu. Marree daawwattoota keenya, viidiyoon keenya irraa kana fakkaataa ture. Yoo viidiyoon keenya isinitti tole like godha. Warri YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe godha. Keenya irraa kana fakkaataa ture. Amma viidiyoo biraa wal agarruutti nagaatti.